Kabajaa wallaalte. Ana Jaarsiti. booda kana na tumte akka dhiiraatti Eh. agartee asirraa Tuffiidhaaf jaartii as kan Kana goota namni lafa. Dhalaa baran dhiira na seete akkami humna saniin lafan na tumtame ati hin qaanfattu. Ani agartalla. Akkana na godhee kutee jechuun gursumtuu. Gursumtuu nan hambifne. Nan hambifne mana dhufee jechuudha. Mana dhufeeti kana hunda akka agartanitti funyaan kana laan. Akkana na tumee lafan na tumee jechuudha, lafan na tumee na biraa kute. Har'aan tana gursuuf dhiirummaa nan laallate, ulaa banaa seenee nama rafu jechuun nama rafu, namni lafan ni tuma, lafan na tumee na biraa kute jechuun akkana na godhee. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, kunoo har'aan tana na harkaa isinilleen ani yoon si dhiise immoo gursumtuu. Kabajaa wallaalte. Ana booda Jaarsiti. kana na tumte akka dhiiraatti Eh. agartee asirraa Tuffiidhaaf jaartii as kan Kana goota namni lafa. Gursumtuu yoon dhiise rabbiinuu nan dhiisin, ana dhala dhufee akkana na godheemi. Ana anaa dhalaadha, humna nan laallattee jechuun. Nan laallattee miskiintittiin mana kana keessa jirtu fuutee kutteen. Niin beeka akka fuutee kutteen. Qulfiiti telefoonni kiyya takka nafne, rabbiin kaameeraa kiyya bicha naa baase, kaameeraa bichaa. Kaameeraa bicha naa baase malee telefoona kiyyaas guutuu guurratee shaanxaa kiyya gannaqee waan bixxaaqaan ta'e waan takka keessan naan dhiifne, mana kiyya seenee nazara fi amma duraas akkasii meeshaa tiyya guurratee kutee. Gursumtuu sumarraa hin kafala, laakiin mataan na dhukkuba, mataa keessa na tumte hundaan na dhukkuba. Sumarraa hin kafala. Nu agartanii laa daawwattoota, agartanii dhiiga kanarraa baase, sumarraa hin kafala. Sumarraa hin kafala. Gursumtuu dhiirummaa yoo qabaatte as ba'e, amma yoon sin garsiisin, wooma hundaan yoon anummaan ta dhalaatun sin garsiisin, dhugumaanin ani haraame, ilmoo haraame an yoon sirraan baasiin sii dhaamu. Dhiirummaati har'a narra laallatte kana gartee akkumaan kaameeraa kaadhee taa'u jirutti na harkaa, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, na harkaan isiniin jiru, gurbaan kun waan na godhee deeme akkanuman na harkaa, akkanuman na harkaa, kunoo faayiniinis na harkaa, gurbaan nan hambisne, mana dhiirummaa nan laallatee deeme. Laala akka kan dhiinin irraa dhaabbachuu dide. Sumarraa hin kafala. Sirraa hin kafala yaa gursumtuub. Hanga har'aan tana anaa rafu mana na dhuftee na dhooyte san gartee sumarraa hin kafaluu ta'a. Wahuma lama callaa. Ganaan askara si fidee garteemi ilmoo namaa ta fuutee deemte san waa ajjeestee waa jiraatteef akka ati goote Allahu aalam, rabbiin beeka jechuudha. Tamaam. Eh? Ilmoo ati fuutee deemteen san ni dhufas sirraa hin baasa. Odoo du'e odoo wanni ta'es. Ay. Ah. Ummaa baga kana baga na dhooyte, baga dhiirummaas narra laallatte, aadii baga akkana na goote. Daawwattoonni ni foto baalagummaa kee asii arkanii, baalagummaas baalagee, ati baalagee namaa gadii dhiira, ati nadhoodha, nadhoo nadhoo sirra jiraa ajaa'aa mana dhuftee sirraa banuu dinnan ulaa nadhoodha. Amma mana sii bira ga'utti hin jira. Ammas waan jettu nan laalame. Shaararraan tokko na deemu jira. Hee! Bani Bilqees! Maali bana qaba? Maal walitti qabna? Waa walitti qabnaa waa. Qarqara ulaa kanaa bahee lubbuu tee jibbite malee. Aboon lubbuu. Ani deengadda si cafaqee wanti si godhee miti, arrallee akkasitti lubbuu sirraa baasa. Qarqara ulaa kiyyaa. An jaartitii yan barbaada. An jaartitii yan barbaada. An jaartitii yan barbaada bani. Jaartii ati jinniin beeku deem barbaadde duhara biraa. Dhoytes wayin si wanni godhe caltiyeetiin use illaa hanga dhuftee halkan meeqa hulaa na dhoytee sirraa banuu dinnaan, hulaa hanga mucaan gabbee deebitee anaa rafu lafan na qabattee lafan na tumte baraan dhiira an dhala yoo mucayyoon si jibbite yoo dirqiidha, dirqiin na jaaladhe taani si jibbite, duraanuu wayan godheen na fuudhe malee hin beeku kan ta'een an heerume jette, dirqamni hin jiru bultii keessaas. Mucayyoo dirqiidhaan shorroysitee amma akka goote Allahu aalam. Si jalaa illee nafu iyyoollee niin baasa. Yoon dhugumatti hangaa dhiyoo tana askaraan akkasii si kakkabale malee an hin tuqin jeetin sirraa dhoorkee mana hidhaa si geesse. Anumaa sirraa laaffisees ilma Oromooti jeetiin maallaqaan mush maallaqa kee wanni hin se'in sirraa nyaatanii. Tamaam. Firraa gad lakkisaa jenna irra namni tokko hidhee mana hidhaa nama kaa'e hangan namni sun dhufee hidhaa si baasu abadan namni sin baasu takkittii tana beeki. An sirraa rifadheetiin ilma Oromoo takka jee hangaan ani si yaade takka. Ati ammoo xilaata guddaa na taatee illaa mana na dhuftee anaa rafu jiru na cafayte anaa rafu jiru akkan na cafayte akkana na goote. Hayee ati sirraa gaariidha. Baalageedha baalagee. Baalageedha laakiin ani sumarra sirra deemeetiin akka ati imma dhuftee narra deemte kanatti dhiira si fidee ganaan sirra deemee sirraa dalaga. Hayee akkam jetta. Hanga dhiiga narraa yaafte kanaas. Dhiigni kiyya kuni dhiiga bilaash hin seeyin. Dhiiga bilaash hin seeyin. Dhiiga akkana na goote kunoo daawwattoonni ni haa harkani. Dhiiga kee akkana yaa'u kana. Kanarraa dhaabbachuu didi. Lafan na tumtee akka dhiiraatti dhiira na seete. Deemi riyaa tee ofirraa dhoorki. Abbaa beeraa beera sii hafte. Dhala dhala sii hafte. Dhiira deem firraa dhoorki. Dhiira akka keetii firraa dhoorki ajaawaa. Wasaqticha. Hanga dhuftee na tumtu. Ilmoo namaatis wallaahi hulaa kana dura dhufee hulaan na cafaqee anaa intala dhalaadha. Hirriiba na dhoorkee sodaa isaa firraa gaxeegaa bule. Arra hulaa bana harkannaan akkana na godhee tumee na biraa deeme. Harkaa isinillee namicha baalagee kana. Ammoo ganaadha. Maalitti akkana wal gootanii maalii hin je'ina. Amma akka inni na godhe agartani ganaadhaan irra deemsee dhiira akka isaa fidee fi wulii isa garsiise eega inni narra adabachuu dide. Adaba narraa dideen bikkayyuu deemee mee dhiisina funyaan kan akkana na goote. Haye. Sirraa hin kafala dhiira na seete dhiira akka keetii sii fideetiin ammas dhufee liinaa ati hidhatte san baasumaaf hin ta'a mana keenumaan dhufa. Ni agarta gaa puu naan jii fiidiyoo kiyyaatis ni agarta. Fiidiyoo kana waan gulii si jala hafe amma ifin na kaaste ganaan dalagaa si godhadha dalagaa. Haye dalagaa yoo anan sin godhatin anaan tala sareeti. Haye eega na dhiisuu didde adabaan na dhiisuu diddee na jala deddeemtee firraa si kadhadhee akka fedha je'ee. Firraa si dadhabee dubbachuu jiru kana mataan kiyya kun akka tokko na jaa. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya ayyee gurbaan akkana na godhee gisee na tumee na biraa deemaan. Anaa intala dhalaadhaa. Narraa dhaabbachuu didee dhiigni funyaan keessa namni nama dhaa dhiirumma nan laallataan dhalaa dhaaba dhiira akkasaa deemee firraan dhoorku dhiira akkasaa hanga amma dhiiga narraa yaftee akkana na goota kana gartee yoon sirraan baasin ani waa namaa miti yoon sirraan kafalatiin gartee miti dhiira si fidee ni agarta hanga mataan kee mana dhukkubee dubbachuu hin danda'u mataan na dhukkubee mataan na dhukkubee daawwattoota dubbachuu hin danda'u kana na godhee gurbaan na biraa deema mataa keessa lafatti namni intala dhalaa takka lafanni cafaqa akkamiin na cafaqa lafatti maadirree dhaabbatee na dura dhaabbatee hin dubbatin kan mana kiyyatti akkana na godhu akkana na godhee na cafaqee na biraa deeme munyaan kee jiruu nan qabu. Akkana dhiiga narraa yaase. Laakiin sumarraa hin kafale. Fiidiyoo isaa guututti isinii buuseetiin ka inni as dura dhaabbatee waan fedhe haasa'uun sirraan kafalin je'annumaa wanni hin seene yoomna seenaan see. Mucaa xiqqaa ulaa banee kute cuccufannee ciisu jirra nu lachuuti. Namni silaa diwwii ofirraa ulaa cufeeti ciisa. Mucaan nabbane laakiin cufe firraa mucaan nabbanee kute jechuudha. Saba saniin mana seenee akkana na godhe. Laakiin sirraa hin kafalaami sirraa hin kafala gursumtumni agarte yoo mana keetti dhufe bikka feete dhaqi bikka feete jijjiirradhu mana feetetti jijjiirradhu bikka feete seeni goda feete seeni goda hantuutaa seeni yoo feete yoo na jalaa baate ni agarta. Ani dhugumaanin bilqiisaa miti yoo na jalaa baate wilii siin na fedheemi dhiiga narraa baafte anaa dhalaadhaa mana na seentee ati anuma ajjeesuu kaate lubbuma narraa baasuu kaate malee ati waa nagayaaf hin dhufne. Namni nagayaa dhufe ilmoo namaa lafattumee hin deemu. Sila anaa bayfatu ka gaggabeessan dhiisi har'a anaa bayfatu na bayfachiiftee silaa na biraa deemta har'aan tana. Ana lafa na dhiiftee on du'eef on jiraadha lafa na dhiiftee liinaa fuutee deemte. Tamaam laakiin sumarraa hin baasa mana keetis liina amma akka godhu jirtu Allahu aalam miskiinni rabbi qabdi yoo hin amma deemee hiji sitti hin fidin askara yoon askara dhabees laa ijoollee shabaabaa sirra fidee sirra deemsisuu taa gana akka ati hin jiraanne akka ati hin duune si hin goone eegaa ati kana na goote jechuu dhiirummaa ati narra laallatte kana si hin garsiisuu taa dhiira akka keetii akka nama gootuun si garsiisa tamaam bada ajaawaa hiriyaan tee dhalaa malee ni dhumte dhiirti ni dhumte sodaata dhiira akka keetii deemfirraa dhoorki dhalatti humna laallatti as deebita bada kijibaa quduraa seetoo nadhicha ka nadhoo malee hin beeyne nadhuma lakkaayati hiriyaan teetis nadhoodha wanni hundinuu nadhoo Nadhicha akka nadhoodhaa ajaawaa. Odoo nadhoo hin taane yoom ganda nadhoo deemtee nadhoo barbaaddee dhalaa tumta dhalaa dhalaan kabaja qabdi sirraati ajaawaa akka keetii ganaan dhiira siitee sirraa dalaguu ta'a. Siin agarsiisa hanga akkana na goote kan hanga dhiiga narraa baastee funyaan kiyyaas akkana na goote kan sirraa hin baasuu ta'a sirraa hin kafaluu ta'a ni agarta na agartaa miti Wilikka mana haaraya walii baana gursumtuu siin na barbaade Aaminaas eega akkana ustee calliste garteem jaartiin tee amma booda anaa atii fi isii waliinin gaashiree baanan isin naqanii agartan. Isiin nas si ergee nama dhalaan ergitee fi nama maarreen ergite gaafa sirra fuudhu san maaf irraan dhoorkin ni waan jalaayin sirraa baasee uyi maatu si jira miskiina waliin dalaysiifattanii nyaachuu feetanii. Akka isinii dalaydu feetan muciyyoo waan itti gootan gootaniiti muciyyoon amma muciyyoon firraa bayyanattee jirti. Bayyanattee jirti isinilleen feetu isin jibbite dirqiin maaliif jaarsi kee sharroysee deemaan itti dubbadhu jaarsa kee kan nama jala deddeemu. Ni agartaas fiidiyoo waa hunda ni agarta beekaa usta Aminaan sii meetiin jira yoo jaarsa kee hoggu meeqaan fiidiyoo meeqa sii maree ture jaarsa kee narraa qabattu qabadhu amma booda anaa dhiira tahee fi ifirraa dhoorku ta as baanaan atillee waliinin ifirraa isin dhoorke yoo adabachuu baattan. Atilleen as baanaan wilii anaa fi ati dhala akka waliitiyu waliif as baana jaarsa kee qabachuu diddee kana ajaawaa saahiba nadhoodha kayriyaan nadhoo kana tortoraa hay. Siin na ergee malee nama dhalaan ergite wannidha. Huccuun tiyya tun hundi amma dhiiga jiru hin qabdu hanqa narra bubu'e dhiigni. Hanga narraa yaafte kana daran yoon sirraa yaasin anuma aga dhugumaaniin an bilqiisaa miti afaan as taa'ee asii lallabuu miti dhiirummaa akka dhiiraatittiin si garsiisuu ta'a. Dhiirummaa akka dhiiraa dhaabbadhee. An akkana gootee deemte. Na mataas na hiitessee lafatti akkasin nama tumuun dhiirummaadha dhalaa dhiira akka keetii caccabsi deeme ajaa'aa. Ani hiriyaa ta'e hin taane maal. Yoo waa meeqa dubbadhellee kalaxa wanni jelle dhiifama naa godha dhugumaaniin har'aan tana aaree jira. Nama kana godhanii funyaan kana fuulli kiyya hundi barbaree na fakkaata na tumee namichi. Egaa saniifuu dhiifama naa godhaan isiniin jaa amma ka'eetiin liinaa akka isiin taateen ka'ee laalee barbaadee mana isaanii dhaqee liinaa baasuu deema. Yoo hin askara dhabe ijoollee shabaabaa walii guuradheetiin mana isaa dhaquu deema. Daawwattoota hordoftoota kiyya akkuma na agartan kaameeraa kiyya fudhadheetumaan maradhaa deema. Waan inni na godhuuf mana harkadhee waan ani hin godhu isiniin garsiisa jechuudha. Egaa inni na barbaadee mana naa dhufe saniifuu daawwattoota hordoftoota kiyya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.